Ani ani babaoti banki abautu. Abaun eenyu beektaa? Abaun dhugaa eenyu beektaa? Ijoollee shiraan dhumte tana. Ijoollee mana hidhaatitti qeensi irraa buqqa'e. Ijoollee barahaa keessatti itti taphatan. Mooyiiwwan faadha. Battee faadha. Abaun dhugaa. Arroo abaun warra bosona jibaadhaaf. Namni abaun jechuu danda'u warra with all his mistakes, with all his wrongdoings, marroo qofa, marroo guruupii san qofa. Warri sanii asii gareen qajeelaafaas gareen daawunfaas bilchiginnaadha. Uummanni keenya daawun jaalachuu qajeelaa jaalachuu deeggaruu mirga qaba. Akka bilchiginnaatti deeggaruu qaba. Kafaa'oo keessaayis taanan gara mootummaa boree keessattuu ajjechaa security apparatus keessatti hirmaannaan namni sun ofirraa fageessuun barbaachisaadha jechuudha. Mooraan Oromoo clear ta'uu danda'uu qaba. Maaliif kana siin jaalatti fakkaate? Amma waan tokko haasaa turre miti naaf ati gaaf tokko. Ijoollee waraana keessaa galte kana maal kennitan jennu gaaf sanyiin faagalan baga galtan jenneen walajjee suura kan wayya. Garuu immoo guduma akka qabattetti waba mufiin jettee deebitee caakkatti waggaa deebitee uummata keenya doongorsiiftee fixxu amma waraana Moosee faan hoogganamu kana waraana bilisummaa Oromoo jennaan moo maal jennaan uummataan amma marroos barri waraana amma marroo jala jirullee qeequu hin dandeenyu maaliif gaafa namni dhume kiyyaa miti waraana shorroqaa jedhamutu nama fixaa'edha. Shorroqaan dhabamuu qaba. Waraanni mootummaa warri mootummaatti galee kiliirli kaabbaa yuunifoormii mootummaati uffate makalaakaa ta'e poolisii Oromiyaa ta'e hojjechuu qaba. Kaabbaa oppositionii ofirraa buusuu qaba. Rakkoo irraa hin qabnu mootummaa deeggaru abbaan mootummaa deeggaru. Abbaan mootummaa mormuu seera mormituu hordofee discipliniidhaan. My concern is about holding people accountable. Amma waraana guduruu haayatee caakkaa keessa deemee nama fixu kanaan hamaan filee fakkadaan geessan kanaan maal jennaan waraaneen waboodha moo makiina makalaakaatiin deema rasaasa makalaakaa dhukaasa caasoo mootummaa keessa jira garuu immoo waboo ofiin jedha rifeensa baay'ee wayi dubbiftee dhaan jette reefu ijoollee galta kanas dubbisee bara ijoollee galta kanas dubbisee we debated maatii keenya ijoolleen maatii keenya irraa tuutee maatii keenya tiksachuudhaaf deemne faannoo ofirraa rukutuu deemne kan jaan jiru fine that's fine with me garuu immoo maatii kee eega mootummaatti galtee booda maatii keetirraa ittisuuf isaa taatu Oromiyaa irraa itti seettoo itti amante do it. These are rules. Waraan wal lama clearly uniformii wani jedhamu. Maaliif waraan yeroo baay'ee ka uniformii uffatuuf? Poolisiin Oromiyaatii fi makalaakaan maaliif uniformii gosa lama uffata? Poolisiin Oromiyaa keessatti warri riphee jedhanii fi humni addaatii fi poolisiin idilee magaalaa keessaa maaliif uniformii adda addaa fudhata? Gaafa isaan badii balleessan garee kana balleessee uummanni ifatti argee akka mootummaatti illee mootummaan tarkaanfii fudhatuuf. Kanaaf the same applies to warra maqaa siviiliin socho'aa jiru. Yoo ani kanaa wayyuu mootummaa kanaa wajjin hojjechuudha. Jarri kun ifatti dho'isaa miti bari abtaamu godhamaa jiru. Ifatti goolf kilabii jira kan makalaakaa kun. Amma mee jara kana gaafadhu. Eenyu Yusuf ilma jaarsaa gurbaa jedhamtu. Gaafa dura dhufeen akka inni gara basaasa kanatti goree arge. Ittiin himi. Gurbaan sun sanii as miidhaa inni miseensota abaa'ota irraan ga'e. Ajjeesisuu hiisisuu irratti. Boodarra ililli irratti kafaa horii abaa'oo gurgurachuu ga'ee miliyoona 67 maal fudhatee amma kana waakkatti warri bullallee maaliif ifatti jira. So isa maal so dachaasa. Kanaaf ka mootummaa deeggaru gara mootummaa ka mootummaa mormu gara kaanii. Gaafa isaan dhufanii lakkii nuti kanaa mitii jedhanii rakkoon hin jiru. Because I have interviewed their members. Amaan filee warra wajjin hidhaa turan. Yaabeelloo irraa kaasee hamma Shaashamanneetti. Namoota fakkeenyaaf ijoollee mooyboon ajjeeste isaantu gara mootummaatti galsiise. Mucaa eenyummaa jedhamu. Mucaa Marsimoo jedhamu. Marsii jedhamu Marsii turaa mucaa jedhamu. Ijoollee kana isaantu galsiisee gurbaa ajjeechisiise. Okay. Amma warqa walmaa kee bara.
Asin amma Abbabaa Garasuufaan kiliilli mootummatti waan galaniif gocha Abbabaa Garasuutiin mootummaa gaafanna. Shimallis gaafanna, Abii gaafanna. Gocha Maamtileet beennu haa gaafannu. Gocha Faqqadaati beennu haa gaafannu. Eenyu haa gaafatamu?